mata shoror keessaa jiru PPdha jechuudha. Isa kana argaa in argine yoo jette ilma namaa taateen wajjin haasaa jirta waan taateef ati mataan keetiifuyyuu rakkoo guddaa qabda. Diinummaa hamtuu saba Oromoo saba cunqurfamaa kanaaf qabda. Egaa foddaa duuba teenyee waliin haasaa jirra. Eenyummaa keessa adda baafachuu hin dandeenye. Eessa akka ati taate adda baafachuu hin dandeenye. Haala yeroon tole kana keessatti foddaa duubaa waliin haasaa jirra. Irra hedduun keessan dhokattanii akkaawuntii namni hin beeknee fi eenyummaa keessan nama hin beekneen afaan Oromoo barattanii itti dubbattu. Sanarrayyuu dabarfattanii immoo qaama nuti Oromoo miti jedhaa jirruyyuu hawaasatuyyuu qeesaa keessaa filatee paarlaamaatti caffeettis dabarsee kennee isa jettuttis dubbattee turte. Sun akkasii miti. Oromoon takkaa Oromoo kanatu na baasaa jedhee qaama isaa ta'u caffeettis ergatee hin beeku. Paarlaamaattis ergatee hin beeku. Filannoodhaafis immoo eeyyamamaa ta'ee filatee kun naaf ta'a kun naaf hin ta'u jedhee wayyaanee keessas dargii keessas namitti isii kana keessas ummanni dabarsee kennete sin jiru isii kana ka'umsa dubbii keetii tuquun barbaade walumaa galatti hin dheeressu dubbiin baay'atteef harreetti hin fe'anii harratti qaamni ummata shoror keessaa jiru barattoota irraa kaasee hamma qonnaan bulaatti kan jiruuf jireenya ummata kanaa wallaalchisee jiru PPdha. PP'n immoo Oromoo taatee osoo hin taane loote seentuu qe'ee Oromoo keessatti bifa adda addaatiin dhalattee guddatte. Bifa maxxantummaatiin bifa diqaalummaatiin baay'ee yaa gaafa diqaalaa jennu arraba miti beekadha. Arraba miti kun dhugaa lafa jirtu malee. Fakkeenyaaf Fiqaaduu Tasammaa yoo fudhanne ummata Oromootu geesse akka naannoo Oromiyaatti Qundaala guddicha kana godhee achi keete osoo hin taane jarumatu keeteetiyyi Fiqaaduu Tasammaa kan qurxummii balleessuuf galaana gogsuu qabnaa jedhee waan sana immoo hojiitti hiikkate koree ajjeeftuu hundeeffatee ummata keenya fixaa jiru. Ummanni filatee achi hin kennee diqaalota akka kanaatii fi loote seentuu akkasiitiin ummanni keenya gidiraa hamtuu gaggeessaa jira. Isa kanaaf egaa ummata Oromootuyyuu lolatti seenee jechuudha. Woboo jennee iyyuu hin dubbannu amma ummata Oromoo. Woboo jechuun ummata Oromooti. Woboo jechuun hawaasa Oromooti. Amma boodachi adda baafnee iyyuu hin dubbannu. Ummata Oromootuyyuu mootummaa PPtiin lolaa jira jennee dubbanna. Akka ergasii maqaatti baaftanii shanee shiftaa faannoo waliigaltee TPLF waliigaltee wanni isin jettan hin jirtan. Yoo TPLF waliigalees ummata Oromootu TPLFdhaan waliigalee jenna. Woboon addatti waliigalee hin jennu. Gaafa mootummaa kanaan ajjeefamnuu fi ittiin lollus immoo nu ummata Oromootuyyuu hidhatee PPdhaan lolaa jira. PP alagaa goonee alagaadhas. Akkasitti yoo isinitti himne irra gaarii natti fakkaata. Yoo akkasitti adda baafnee waliif hin himne deemtanii dhiibdanii oboo kana akka waan inni Aljeeriyaadhaa dhufe akka waan inni Ugaandaadhaa dhufe akka waan inni Suudaan keessaa dhufe Oromoon kadhatee yookaas immoo Oromoodhuma humnaan itti seenee irraa nyaatee irraa dhugee keessa taa'ee lolaa jiru hawaasni Oromoo keessaa baasuu qabaa waan jettan faa kaaftuu bar lakki akkasii miti. Ummata Oromoo jennee isinitti himna. Inni hidhatee lolaa jiru Wallaggarraa Giddugalarraa Kibba Baa Oromiyaarraa Baa Oromiyaarraa Gujii fi Booranarraa ummata Oromooti. Woboo jechuun ummata Oromooti. Abaawoo jechuunis ummata Oromooti. Dhaaba jennaan diddammiti. Waraana ummataati jennaan diddammiti. Egaa woboo jenneeyyuu isinitti himnu akka isinii galuuf ummata Oromootuyyuu hidhatee PPdhaan lolaa jira. Isa kanaaf ummata keessaa ba'ee ummata keessaa tibee akka dhiiraatti loluu waan jettan hin qabdan. Ummanni dachee isaarra taa'ee lolachuu qaba. Qeessaarra taa'ee falmataa jira. Waan isaatiif falmataa jira. Woboo jechuun ummata Oromooti. Ummata Oromoo jechuun woboo jechuudha. Xumura irratti waa takkan sitti majala sararee amma sirra deebi'ee Abiy Oromoo miti. Gogaa Oromoo uffateeti ummata Oromoo irratti badii hamtuu raawwatee seenaa hamtuu galmeessaa jira waan ta'eef ummanni Oromoo bakka jiru irratti dammaquudha qabdanii isii kana liqimsaa jechuudha. Diqaalonnis qubattoonnis galatooma. Ummanni Oromoo addatti immoo qabadha. Abiyyiin Oromoo miti. Okay, Abu Maher guddaa takka ulfaadhu galatoome akka bareedatti dubbatte. Maaliin jechuun fara ni beektaa? Harka kiyyatti jechuudha. Mootummaa kana amma Oromoo miti jette haa ta'uu dhabuu haa ta'uu maaliif ani nin beeka keessoo Oromiyaatii fi Oromoo waan hin beekuuf jecha qaamni adda addaa akka jiru nin beeka. Oromiyaan lafaa qulqulluu malee namni akka wal keessa jiru bareecheetiin beeka.
خيسمتو ما وربها خنا خيسا نموني أنجو كل في أركاكا بنا مماو نمو كيسا بيخوان تف أكا أورمون تهين بريتشتين بيخايتو كنمو خرور فتمجرا ما أكان يتكون سيخايا nama na bira dubbacha jira wanta kabachin gaafata amma oromo miti jerri kun janna nuti qaamni bira ammoo warruma mootummaa kan hidhate kanaanu oromoodhaan nurra duuleeja hegere boruu oromootiif akkamitti isa kana oromummaa irraa qulqulleessinee yoo fakkeenyaaf amma waan rabbiin beekanii gaaga'amni tokko dhufuu danda'a warri kaabaa kun fi dhiibbaan deemu jirtu kun gartee qaama hodduutu Itoophiyaa gubbaa wal jaaree socho'u jira kan injifatan taate diinummaa sabaa oromootiif qaban animmoo inni addeessu jiru diinummaa sabaa oromootiif qaban jechuudha diinummaa sabaa oromoo kana akkamiin irrisuun danda'amti yoo akka carraa ta'e qaamni biraa qabate ta'e oromoo akka balleessu abdiin irraa qaba diin akka sabaa kana gartee akka sabaatti diinan godhanne akka sabaatti diinummaa akka sabaatti jira amma diinummaa akka sabaa sun irraa sabni kun akka walaba ta'uu danda'u akkamiin baraaramuu dandeenya abiyyi khaannee abiyyiin keenyaam jennee baraaramuu dandeenya moo sabni kun wajjin dhaabbatee ejjennoo takkaan warra isa balleessuu barbaadu sun ofirraa balleessuun baraaramuu dandeenya akkamiin baraaramuu dandeenya jetteeti lafanaa keessamee kanarratti gaafatan na deebisi. Baay'ee bakki kun bakka ijo isii kana bakkan barbaade yeroo tokko namni waa dubbachuu jedhee akkatti dubbatu akkatti dhabu jira namaaf waa ibsuuf jedhee nan ibsa jedhaa ibsuufiin yeroo itti rakkoo guddaa ta'utu jira wannan abiyyiin oromoo miti jedhu yeroo hundaa gaafina dhalatuu fi akkasumas waan silaa akkatti baasee ibsuu dadhabe nan baasan jedha dadhabe namarraa akkatti baaftu waan argatutu jira gaafii kan kee kana akkan waa wayii baasee dubbadhuu fi na gargaare abiyyiin oromoo miti jedhee ummanni oromoo guutummaan guututti yoo ka'ee jedhee dhiibbaa saba oromoo jibbuudhaan qaama qophaa'ee jiru cabsuu keessatti sadarkaa olaanaadha arganna lakki qaamni biraa akka sabaatti oromoo balleessuudhaaf qophaa'ee jira abiyyii qabannee badiinsa oromoo hambisuu qabna yoo jette immoo warri akka sabaatti oromoo balleessuu jedhee dhibba keessaa dhibbatti milkaa'ee jira abiyyi kaayyoonsaa daa'imummaarraa kaasee saba oromoo jedhamu balleessuudha xiyyeeffannoonsaa inni guddaan deebisaa isaa deebisi boo waan biraan haasayin deebisaa inni si gaafii inni si gaafate deebisi deebisaarran jedhamu itti qabadha ati maaltu singee boo haa dubbatu odaa roobaa sikin gabaabduudha dubbittiin carraa keessan yaala mootii walitti hin banatina carraa keessan qofarratti dubbachuu dandeessan ilaal oromoo balleessuuf yoos akka sabaatti oromoon aabaddu jedhe oromoon abiyyi oromoodha jechuudha abiyyiin oromoodha jennaan oromoon jala sararaa beekaa akka sabaatti baddaniittu banneer sababni isaa waan silaa alagaan gochuun dandeenye hunda isaa godheera akka sabni biraa oromoo diina godhatuuf oromiyaa keessaa guraagota naggaadataa jiran guutummaan guututti buqqiseera magaalaa Jimmaa keessaa Aggaaroo keessaa bakka biraas beekuu keessan hin mala guraagonni edaa oromoon aangoo qabatee jennaanii nagidii nu dhabsiisa qabeenya keenya saamaa isa jedhuudhaaf wallaahi Jimma keessatti wal ijaartee hidhannoodhaaf of qopheessitee jirti quba qabaadha saboonni biraa keessoo oromiyaa jiran sirriitti akka jirri oromoo irratti humna godhatanii hidhatanii saba oromoo jedhamu balleessanuu hojjetaa jira abiyyiin maqaa oromoo dhaatee jechuudha akkasumas olloota keenya suudaanii haa ta'u keeniyaa haa ta'u somaalii haa ta'u akka oromoo balleeffamu irratti hojjetaa jira oromoon lakki baduu qabnu abiyyii qabannee jiraachuu qabna jennaan waan alagaan barbaadu sana mirkaneeffataa jira jechuudha oromoon yoommoo lakki oromoo miti dhugumatti immoo maqaa balleessuu fi yookaan oromummaarraa mulqoo osoo hin taane dhugaadhuma lafa jiru kana oromoon qabate lakki abiyyiin oromoo miti hojiin hojjetaa jirus oromoo bakka hin bu'u wanni inni maqaa oromummaatiin saba biraa irratti godhaa jiru nun ilaallatu jedhee yoo mormate edaanuu oromoo miti
sobee Oromoo wal ludhabsiisuu fi jedheetiji qarriffaa isaanirraa buqqifata warri bakkeedhaa seenuu jedhe seenuun danda'u jechuudha. Alagaan bakkee Oromoo cabsu kallattii abiyyirraan seeneetiji Oromoo akka sabaatti balleesse isa kaleessa Miniliki Oromoon akka sabaatti afaansaa aadaansaa baduu qaba jedhe sana dhugoomsaa jechuudha. Gabaabumatti Oromoon baraaramuuf qawweedhaan itti ka'ee jira. Oromummaa inni qabatee ittiin saba biraa cunqursaa jiruu fi ollaadhaan walitti Oromoon akka buutu godhaa jiru kana dura dhaabbachuu qabaa jechuudha. Kanaan baraaramti Oromoon. Abiyyi of keessaa mulqee baasuudhaan baraaramti Oromoon. Gabaabseedhaatti fufadha. Okay, ulfaadhu galatoomee akka bareedetti deebiftee amma fakkeenyaaf maaltu jira seete amma Abiyyiin Oromoo ta'uus ni danda'a Oromoo ta'uu dhabuus ni mala ani akka kiyyatti kan fudhadhutti maaliif eefin akkasii jidduu gala kana dhaabbadde waan Oromiyaa keessoo beekuufiin sabaa sablammoota hedduu waan keessa qabattee jirtu lafa san beekuu hin danda'u tarii Oromoo ta'uu ni danda'a ta'uu dhabuus ni danda'a rakkoo irraan qabu. Diin ammoo pointiin dubbitiyaa namni kun amma fakkeenyaaf maqaan amma Abu Maahir tarii ati Amaaraa ta'uu danda'a asallee tarii ati Tigree ta'uu danda'a tarii Somaaliyaa ta'uu danda'a qaama fedha ta'uu dandeessa. Garuu har'a Abu Maahir maqaa Oromootiin Oromoodhaatiin jenna. Abiyyiinis har'a gartee maqaan inni qabatee deemu jiru kuni Oromoodha. Maqaan itti bu'eelleen Oromoodha jaalannuus jibbinus. Eega maqaan Oromoo kun amma mootummaa Oromoo jedhanii qaamonni adda addaa kun dhahaa fakkeenyaaf amma qaama hidhate kan seera kabachiisu yoon si kaasee diridhaa keessa kan dhaqe kana warri Somaalee Oromoo akka sodduu ishee jaan warra gartee akka sabaatti Oromoo arrabsee warra qaama gartee mootummaa kan gartee seera kabachiisuuf dhaqe kana dowlata jaan yookiin mootummaadha jaan Oromoota jaan. Poolisiin naannoo Oromiyaa takka yoo neefee seera kabachiisu deemte Oromoota jaan waa hunda Oromoota jaan. Xitaa waraana gartee amma fakkeenyaaf kaaba kana dhaqee lolu kana ciidan ka Oromoota jaaniin. Waan tana gisee laalu mootummaanis Oromoota ma jaan. Komantiin jala kan dhadhee aboo Oromoo fi